Eenyu balbala rukutaa meeqoo dhaqee tallaala. Yejool hin dhageessanii oo akkoo sin dhufee seeni wii akkoo tonoori maali yaa ijoollee ko kunoo si yaadatuman ka'ee jira dheerfisiniin jedha mee akkam jirtu sin naguma keessanii uy maal kunoo si yaadatuman ka'ee dhufeeti mee akkam jirtu sin nagaa keessan miti anis naguma koodha kunoo har'a geenye siniin jedha ijoollee ko mee akkam isin nagaadha miti qorri kun akkami ana bira hundumtuu gaariidha waaqayyo haa ulfaatu kunoo har'a ga'e sinuman arga'ee tan ka'ee tiradhee dhufe ijoollee ko akkam maatiin keessan hundumtuu nagaadha miti ana birallee hundumtuu nus nagaa jirra kunoo akka waaqayyo haa galatu hundumti keenya nagaa keenya gooftaan haa ulfaatu akkam re'aatti nullee baay'ee si yaadne beekko gaarra numa bira bultaa kunoo harmeen nyaata qopheessaa buna danfisaa jirti nyaata wajjin nyaannee asumatti kolfaa bullaarme akka warran galtu nu biraayi yaa borummoo nullee qa'ee keessa yoo dhufne hin bulla waan ta'eefu atis immoo nu bira bultee kolfaa bullee galla nyaata wajjin nyaannee harmeen kunoo nyaata ani baay'ee jaalladhu sana kanatis jaallattu sana akka isa sana hojjechaati kanaafu nu bira bultee wajjin nyaannee wajjin dhufnee galta akko yeroo nyaata nyaadhu ani qaaraa wajjinoo nyaadhe akketti mi'aawu nyaanni qaaraa yoo nyaachuu barbaadde qaaraa siifan kennaa akkuma nani nyaadhutti nyaata akkootiyya ni baay'ee si jaalladha beekko garuu immoo silaa badee nan dhufa beenta aabba fi harmee jala garuu immoo nan sodaadhe amma kaa ergaati dhuftee waan nan nyaadhu nyaataa bakkuma tokko rabna akkootiyya ni baay'ee si jaalladha gaafii si gaafadha akko ndee yeroo akaakayyootti horumte sanii akkamitti itti heerumtee meenatti mi'akko Tolin talatoo maal kunoo akkanatti dullumni kun akkanatti yaaduma waanuma sin jaaladhu fanan ka'ee sin bira dhufe malee dadhabeen jira waan talatoon dubbatini rakkoon qabanillee silaas deebi'ee danda'eetuun galwanu warra inuman buladheetuman ka'ee kutadheetuman dhufeenisi homaa rakkoo tokkoo hin qabu wanis isuman bira bulee bakka boru ganamaan tiradheetan galaa akkamitti heerumte naa jettee mee dhiisiyaan talo zabana keenya san kalaali waa baay'eetu jira akka zabana keessanii kana seete zabana keenya sanii wanna baay'eetu jira maaltu jira hoo jettee dhigaa ka yeroo sanii ani yeroo san waggaa 18 ijoolleen warra kootiif anuma hangafni ijoolleen jiru kan narratti dhalatan yeroo ani waggaa 18 kan 16 jirti kan 15 16 jirti kan 14 jirti waggaa lama walirratti dhalanne mee qalbeeffadhu kaasittan odeessa agaatee nyaata hojjettee buna danfistutti ani immoo naafatti immoo asitti walitti odeessina yeroo sani amma tokko yeroo san nama laallatu waraqata ergatanii akka ammaa kana wajjin galuun hin jiru wajjin haasa'uun hin jiru kaazaa makaanii maatii koo bira yeroo dhufanii qalbeeffadhu ka akka daa'imaan ta'iniiti yeroo kaanii dhufanii maatiin koo tokko hin dhufaa jedhaniiti inatti himanii jechuudha buna danfisiifiti midhaan isin nyaatin ka shamarri durii midhaan hin nyaattu
Zimjatteeti akka maara keedhaan teechetu buna danfistii fi inni immoo hin laallataa jechuudha. Kanarraan kan ka'e buna danfisee fi ijoollee shamarranii obboloonni koo lamaan sun immoo baay'ee babbareedu baay'ee siin jedha. Ani immoo isaan anana dhiisee isaan laallatin naa jedhee tananii buna danfisee fi achumaanii gurbichi immoo taa'eetuma na laalaa. Buna danfiseetti fanii dakkadhoof coon kanuma laalladhu kunoo ishiin jedhan anumaa hin jedheen maaliif akkana jedhe beektaa akka ana dhiisee ijoollee lamaan babbareeddu san akka hin laallanneef baay'ee bareedu immoo obboloonni koo lamaan sun dakkadhoof coon kanuma laalladhu kunoo ishiin jedhan sun anumaa hin jedheen kanarraan kan ka'ee gurbichi buna dhugee kana sana osoo hin jedhini bayee kan deeme achi ka'ee deemeti. Zim jedhee bakka dhiise jedhee too didee maaliif jennaanii akkana intalli afaan ishiin xalqaatti borunaadhaanti yodheetu bayee didee deeme jechuudha. Kana fakkaata. Inni itti aanusii ka'ee dhufe. Gaafa waraqata erganii maatiin koo dhufee si laallachuu dhufaa maaragaan ta'e akka gaafa duraa san hin ta'in naan jedhan. Ani immoo irraanfadhee yoo akka isaan natti himan. Gurbichi ka'ee hoo dhufu ani immoo hodhaa ho'iitan hodhaan jira. Akka shamara akka ammaa kana seeta hin hodhu gusee durii manatti hodhatu. Hodhaa silaa deddeema jira waraqanni jedhee tan anis hodhaattan ka'e. Hodhaatti yoon ka'uu ala taa'ee tan balbalarra taa'ee diriirfadhee kunoo dheertuu ishiiti durii kooyi amma seeteen taloo narraa dhumee foon koo narraa dhumee. Qomaxiin koo gadi jedhee akkan duddaan gadi kana laal duraanii qomaxiin an qaba garuu akka joobboloota kootittis bareedu baadhu. Amma achi ka'ee dhufe gurbichi kunis lammata kuni qalbeeffadhu meemcayyo. Kuni lammata gaafa ka'ee dhufuu ani akaay qunnaadhaan of bira godhee tanani akka ammaa kana saayinaan hin jiru koophoo jira. Koophoo fi yookiin immoo koo akka qunnaa kumburii qabdu wayititti hodhanii ishee san biratti kunoo ani diriirfadhee hodhaa koo hodhachaa tanani akaay kash godha. Gaafa na laallachuu dhufuu jalaa isa ol hin kaane luka kiyya diriirfadheetuma taa'eetumani akaayiti nyaachaa zim jedhee nagaadha akkam jennaan naguma haadheetuma zim jedhe seenis hin jenneeni kottee kiyyas hin deeffanne jechuudha akkuma diriirfadheettan jira. Gurbichi kan na laallachuu dhufe suni kunoo amma gaafa biraatuni anaana nyaatti jedheetuyyuu ka'ee bayeede inni kun lammaffaadha jechuudha. Gaafa nyaata dhabde kan akkatti qunnaadhaan akaayoof jala bootee teessee nyaattu gaafa dhabame na nyaattiyyuu kan jedhe inni mabbaasaadha innis achi amma maatiin koo natti ka'an jechuudha. Maaliif akkana goota manatti hafuu keeti waggaa 18 geeche naan jedhan kaayi akkasii edaadhee tan akkam godhura jennaanii yoo namni dhufee quxut jedhiitii nyaata nama fuulduratti nyaatanii jedhanii na gorsan. Gaafa kana immoo akaakayyuu kee kana dhufe. Akaakayyuun kee gaafa dhufu nyaata nyaadhu haasaa nan dhiisee inuma na fuudhe kaa inni kun kana fakkaata. Akkanatti kunoo ijoollee walitti torree abbaa kee kanallee anatu da'ee kunoo ijoollee adaadaa kee kanneen illee anuma da'ee kaa kunoo nama akkamii seete akaakayyuun kee kun akkanatti an horu. Kan bara kanaa hin dubbatin. Ofii ishiitti wajjin haasoftee sin jaaladhettee ni fixattee kaateetti warratti dhufan. Kan bara keenyaa sun akkasitti kunoo kan bara keenyaa maatiin akka barbaadetti gadi qabeetoo manatti laallachuu dhufaa wajjin haasa'uun hin jiru. Zim jedheetuma dhossaatti laallata malee. Kan bara keessanii kun immoo lakkisirumaa keessan kanas wayyan jedhu keessan kun illee maal jechuu keetii? Sila midhaan namatti hin kennan midhaan hin nyaatan jechuudha moo gisee durii isaan abee kun salphinaa iyyuu. Hoo diriirfatanis diriirfattee maata jecha namaan jedhaa kaa. Lakki akkoo bara keenya kana wayyuu noolu keenya laal akka barbaaddetti wajjin haasoftee akka barbaaddetti walii galtee amala isaa laalteetidha kan itti horumtu. Kan durii kun abboo diriirfatin maa nyaatta namaan jedhaa booda na nyaata iyyuu. Midhaan hojiin beeku moo akkamitti hojiin beekuudha kan midhaan hin qabne maal jechuudha booda na nyaatta jechuudha. Booda na dhaantayyuu booda na nyaattayyuu ani kan safuudha. Keenya koo akkoo laali wajjin haasoftan booda na nyaattayyuu booda na dhaantanuun hin jiru
walii galanii ka'anii warratti argatu. Akkootu keenya kan wayyaa maarree keessan dukkanaayyuu nama jibbisiisa. Abeet kan diriirfatiniitu bichaa ta'uruma jechuudha moo kan hin nyaatin bichaa ta'uruma akkamitti jiraata kaayillee nyaatinii? Qunnaadhaan of jala gootee booda na nyaattiyyuu kun isa fuudha akkootu. Mee kana dhiisi keenya kana wayyalaadha. Keenya wajjin haasa'anii isin jedha akkootu laali. Dassitanyaadha. Kanaafuu keenya isaa wayya. Keechan kun immoo jibbisiisadha akkoo. Waan hin jaalanne keechan kana. Manatti hafanii iyyuu abeeta. Waaqayyo nu haa oolchu akkootu. Keenya kun laal dassitanyaadha. Maaragaa waliin haasa'anii wal jaalataniiti kan wal fuudhan malee diriirfatteen taa'anii midhaan hin nyaatinii naasa'inii maali kan kuni afaan hodhamoo kottee ishii kotteechee teechisuu barbaada moo garaa ishii qooqa duwwaa akka jiraattu barbaada. Kana waaqayyo nu oolche lakki nurra dabarsee laala. Waaqayyo waan nu jaalatuuf nurra dabarsee laala. Maal jennaa? Maal jettaan taloo keenya sawwa yattaayi abeet safuu keessan kanamu zabana maraatee namni kunoo bakka dhiiraa surreetti deebi'anii kamtu dhiira jennee kamtu dubara jennee adda beenna yaa Rabbi. Keenya sawwa safuudha keessan kuni maal taloo dur shamarri qamisii gadheessitee qaawwatti shaashishii mataarra buufatti. Kan ammaa asitti muratee jilbaa olitti yookiin surree kaawwateeti mataa firiijii jedhan tokko maal maruu firiijii jedhaniitu akkuma dhiirri dur godhu san godhan. San booda surree kaawwatu. Sila akkamitti adda beenna yuukaa? Bara kana akkamitti beekee laallataa yuukaa dhiirri? Kan durii ilaalin taloo qalbeeffadhu mee maaragaati. Akkas akkan taatee abbaa kee maqaan balleessine kana beekadhu. Kan durii ilaal shishinii kaawwateetu shaashisaa uffatee intala adaba qabduudha jedhaniitu dhaqanii laallatanii fuudhan. Kan bara kanaa garuu dhiira ta'e shamara ta'e iyyuu akkamitti laalu kaa jiran surree baafadhu jedhanii laalu moo namaaf hin galu. Surree yoo baafate malee akkamitti argamka? Dhiira ta'e shamara ta'uusaatu silaa firiijii jedhu mataa maratu akkuma dhiiraa sanitti surree jedhu asitti akkuma dhiiraa sanitti ofitti rakkisu kun. Dhiirri durii sunillee surree qaaraa moogommanii jedhan tokko inni sun hin jiru. Akkuma uumaa namaatti hodhisiisa godhata. Ofirraa achi xibibbiin godhu akka ammaa kanatti. Maaragumaan godhata. Kan ammaa garuu surree qaaraa jedha yookiin immoo surree goommanii jedha. Ofitti xibib godha dhiirri bara kanaas. Shamarri bara kanaas. Akkamitti adda beekanuu anaaf hin galle kan bara kanaa safuudha. Keenya sawwa yattaayi san booda wajjin haasofte yoo warri eeyyamuu fi dide carqii ishii guurratteetuma duuka sokkiti. Yoo takka turee sissinni isaa irraa fixe akkatti dhuften beektuu jedhaan nan beekaa jettiin. Akkamitti dhuftee kottee kooti nan deemee dhufee jettiin. Fardallee yaaphattu warrallee gaafattu fardallee yaaphattu lukumaanii. Warrallee gaafattu ofumaanii jedhaan boodanii. Kanarraa kan ka'ee baate deetti. Kun immoo salphina guddaadha. Akka waan qaaraa nyaattee kanatti shamarri bara kana. Akka waan ibiddi wayitti qabateeti shamarri bara kana. Kanaafuu gab jedhiitii qamisii kaawwadhu akka uumaa namaatti abbaa keetiif ulfina kennuuf. Kanaan si gorsan talaku. Keenya kana wayyaayu kana teettu kana ani siif hin dhaga'u talakoo ani baay'ee si jaalladha. Maqaa abbaa keetiifis hin balleessin. Ofii keetiifis immoo beestaalii kee baattee duuka baddee booda hin jibbamin. Amma kan gisee durii san laali namni waliin lolle hin jiru. Warri durii waliin lolu jechuu miti garuu wal lolu. Gaafa inni itti ka'uu yoo inni arrabse ofii keetii farda rarrattee kooraa fe'attee nagabbaruudhaaf dhufte ittiin ishiin illee. Kan ammaa garuu beestaalii kee baattee na duuka dhufte ansiin fedhu jedhaan. Kan gisee durii garuu fardi dhaabbatee balbala afoo jaarsi ba'ee jaartiin baatee akkasittiidha kan ol fuudhan. Yoo inni ittiin lolellee jaarsa biyyaatti ta'aaf. Kan ammaa jaarsuu ejjatti beekaa jaarsuu manatti hafe jaarsuu manumatti hafe namni jaarsa waammatu hin jiru. Warra gaafachuun hin jiru. Kanaafuu gab jedhii gattaa itti seera si gurguran akka ormaatitti.
akka shamara ambaa qaaraa akka qaaraa kanatti akkuma qaaraa nama gubuu kanatti maraatte shamarri amma maal jechuudha kun safuudha waaqa akka akkasii taa'ee takka takkatti immoo dhuguma jetti kan durii yoo irsi loleen illee ofii keetiin ishee dhufteetti kan ammaa garuu yoo xaarte illee beestaan ishee akkuma dhuftetti baateetuma deemudha dhuguma keenyatti garuu immoo akkuma aarsitee yoo bakka tokkotti qaaraa nyaattee akka waan qaaraa kanatti guggubatti shamarri bara kanaatti akka waan akkasiin jechuu koo miti bee ani yoo nyaata nyaadhu qaaraa wajjin yoo nyaadhee nyaanni natti mi'aan jedhe malee ati immoo nattas garagalchitee akka qaaraa guggubattuuti qaaraa nyaatti shamarri naan jettaa yakkoo amma sittaarayya maal jechuudha akkanatti na arrabsuun kee moo akkoo qaaraa nyaadhe malee ani akka shamarran hambaamee maquma koo yoo dhaaniyyuu dhageessee ati garuu na aarsitee yommuu akkooti mee guyyuma takka intalli abaluu akkana taate yoo jedhan dhageessee beektaa ani yaadan gisee midhaan nyaadhu qaaraa wajjin nyaadha malee akka qaaraatti guggubadhe moo maal jechuudha nama arrabsitaa edaa akkootillee ani na gorsita na barsiistaa eetassi gaafadhe kuwan sun akkana seesin gaafadhuushu maal jechuudha tole intalatoo maal jechuu keedhammoo ani siin qaaraa nyaatte waati qaaraa nyaatte akka qaaratti bara kanaa shamarri bara kanaa hin jedhe malee bee siin jechuu koo miti ati yoo qaaraa nyaatte maaltu kanaa walitti fidere akkas jechuu miti siifaa galu tiruu koo ani qaaraa akka qaaraa nama gubuuti zabanni kun nama gubaa sirumaa toora gadhiise namni jechuu koodha malee siin qaaraa yoo ati nyaatte ani siin jechuu koo miti bee qaaraan kan garaatti nyaatanii fi kuni garagara giiftii koo kanaafuu kan cinaa tuqan hin beekne cinaachaadhaan hin beekuu jedhan tiruu koo ani fakkeenya siin jedhe malee siin jechuu koo miti akkasitti hin fudhatinii siin jedha tiruu koo kanaafuu kana fakkaata gad jedhiitii gattaa'i haadhoo koo ishii akkana kanaafuu zim jennee jaarsa baafnee akka uumaa duriititti si gurguran kanaafuu eebbifamaa isaa laallee nama gaarii isaa laallee akkasitti gurguranna malee xaa jettee wanta hin taane irraa kan buune tiruu koo akkana siin jedha kanaafuu wanta ani immoo waa'ee qaaraa kanan jedhe siin jechuu koo miti akkuma mammaa Oromoodha kan cinaa tuqan hin beekne cinaachaadhaan hin beektuudhaan ani fakkeenya nan haasa'e malee qaaraa waan ati qaaraa nan jaaladha waan ati jettee fi akka ati immoo ani maftattee dhuftee yarra kan cinaachaa tuqu cinaacha shiitoodhaan cinaacha tuqaniyyuudhaan iyyuu hin beektu akka ani cinaacha koos beeka beeka yoo otoo atamma dhuftee tokkatti cinaacha koo tuqxe annan beeka akkamitti nama na tuqe maa akka ofoo wallaale moo cinaacha koo kan cinaacha shiyoo tuqan cinaadhaan hoo tuqan hin beektu ira kunoo akka as laal cinaachi koo kunoo bakka kana tokko gara naan tokko gara siin osoo atamma dhuftee xiqquma akkatti na tuqxe akka namni na tuqe nan beeka maaliifi kanaafuu akkasin jedhin annan beeka cinaacha koo miila koo beekaa harka koo beekaa mataa koo rifeensa koo ilkaan koo meeqa akka ta'ellee beeka osoo sitti moo osoo hin barbaade jechuudha kanaafuu cinaacha yoo tuqan osoo dhaaniyyuu hin beektu cinaacha akkasin jedhamu akkoo ani koo qaama koo hundumaa nan beeka qaamolee miilaa shanan illee nan beeka yeroo barumsa baradhu san akkasittan baradhe kanaafuu waan hundumaa nan beeka akkoo mee akkamitti baratte yoo barattu sanatti ani waan hundumaa baradhe siin jedhe qaama koo hundumaayyuu meeqa akka ta'e garuu rifeensa bichaan beeku rifeensi keessan lakkaawwameetu harkaa qaba kan jedhu sagalee waaqayyoo duwwaadha malee saayinsii irratti kan dubbate maan agarre kanaafuu cinaacha koos beekaa kan cinaacha ishee osoo tuqaniyyuu hin beektu kan jettu annan beeka cinaacha koollee akkasitti yaadiniitii akkasi